በስንት መከራ ነው እንትን ብላ የሄደችው። እና yaa Oromoo tiyyaa, assalaamu alaikum isiniin jenne. Dhiifama, duutii isinaa irraanfattu, duutii maaliif isin irraanfatu baattullee daftee isinitti hin dhufinii, duutii isinirra irraanfattuun gaa kijibare hin ta'u bar saniifuu. Asaasi raasii malee. አንድ ወንድ ልጅ ነው ያለው ብቻውን። ታዲያ ከብታችሁ ይችላል። ምንም ጥለው ትመጣለች? Haasawuu hin beeytaa? An bar gaazexeessuun gaazexeessituu ta'uun qaba bar, haasawuun hin beekamii. Nan geettu. Baguma na caalte waa hundaanuu, jaarsi jaartii hoo caalee bareedaadha. Garuu haasawaa anaan sirra danda'ami? Garuu haa ta'u wayyee. Ee, waa hundaanuu ni dandeessaati. Tokkoffaadha, tokkoffaa. Dhageeffadhaa guys. እና duuti isinaa irraanfattu. Assalaamu alaikum yaa uummata Oromoo, akkam jirtan? Kunoo jaarsi kiyyaa kunoo akka Shaarukaanitti sirba tokko sirbee sirba tokko fidu jira jechuudha. እና TV banuun hin barbaachisu. Sooti mana keessa jirtu TV banuun hin barbaachisu. እና ቆይ እና maal jettanii yaamte? Osoo ati mana keessa jirtu TV banuun hin barbaachisu jedhe. እና rakkoon hin jiru. Amma dubbii eessatti hin dhaabee sila? Mi'a ibsa. Bakka itti dhaabde sitti himu. Ee. Duuti isin hin fuudhin jettee. Guys, gaaffiif deebii keessan hojjechuu deemna YouTubeii isin galee, gaaffiif deebii gaaffii nu gaafattan san nu eegaa ishi, amma dalaguu deemna, boru akkana isiniif post goona jechuudha. Saniif akkuma tasaa bakka achumaan nagaa isin gaafadha jeetin liu jee dhufe jechuu, asiin liu jee. አንዳንዴ ጥሩ ነው። Anteenaan keessarra dalagaa. Anteenaan keessarra dalagaa jira. Eessarraa dalagaa jira? Eessarra? Eessarra? ዘና ብለህ ፈታ ብለህ። Mataa ciroo. Gaara mataa maali kana? Maal ciroo? Biyya san maqaan maali? Ciroodha fa'a. Moo maqaan lammaffaan? Sun dhiisi, maqaa nafxanyaan baasteerran deebii warri ciroo ni haara. Maali? Normaala. Dhiisi, sun maqa ganda Miniliktu nu baaseen. Sun miisxiraan dubbatiin nufirraa kaasan jira. Maqaa sun dagadhe. Saba tafarii nam tokko hin dhageenye, amma si qofaa dhagee. Maappii irratti argeera. Dhagaan kun suma. Ciroo jedhee barreessaa hin jiru. Wallaahi maappii irratti asafata barii jira. Asaba tafarii jaa. Wallaahi jee. Wallaahi. Hin mul'attu barachi teesse. Akkana yoon godhe malee. ወደድክም ጠላህም ወጣም ወረደም Silkiin. Kana baraan hanquma kiyyan godhadha. Takkittii warra saba tafarii. Takkitti warra Asaba tafarii. Asaba tafarii miti. Eenyuti moo? Asaba tafarii miti. Asaba tafariin jiru maal? Asaba tafariini maqaa uummanni nafxanyaa baaseedha. Yoone kaambii wayii turtee miti jiru. Kaampii maali? Gaara sana wayita akkana asiin gaara achiin gaara beeta. Eenyu jee taarika kan? Jechuun bakka lolaa wayii fakkaattee deemti. Wallaahi. Wallaahi. Na akka gaafa ati deemte bar lamaatiidha jaaniiti biyya jiisu jiranii. Ay, maranjiisini garuu. Gaaruma jedhe, gaara kanarra teettee sanitti tokkosuu dandeetta. Akkam sila biyyi ta'e biyya bareedduu nami. Akka qashtiidhas nama jetti. Na himadhu gaa waa'ee sirba miciyyoon gasse qabdee san. Mucoo maal na goote? Himadhu ree, micoo dirqitti siraa dhorkee bar, himadhu, himadhu. Ani hin aaru bar, himadhu, uummanni si eegaa jira lubbuu. Mucoo dirqisirra. Miciyyo. Gireeshin akkana jettu bar, ara ija beessite, ija si beessite kaadegista gagisa akkana jettu anaa dhorkee. Mucoo sitti weerrise malee, mucoo iyyoo. Mucoo sitti weerrise malee. Sitti wanna jedhee malee mucoon bar maal jenne malee. Humaan jenneen, miciyyoon bar as piisiidha bar. Garuu Maaluma garuu. Mucoo iyyuu harka isheen akkana kaastati maa kaastaa? Sanii miti bar, akkasii miti bar, ani bar akkasii miti bar. Bakka hojii jaartii Akkas qabatanii isiin bar. Isiin Chiggir no. Miti kaa isiini akka tokko bar isiin amma gaa mucayyoon istaayilii akka faranjii tokkoon deemti beekte. Sabni keenya kun waa akkas beekaare ittiin himee bar. Ati afaan arabiffaan beektu yaa habiibti laaki dallee heeki dagiseen jechuun maashuma itti. Itti himte jechuudha. Ittiin hime. Akkasii guys, wanti egaa eega. Ay, garuu muuziqaa bareeda. Viidiyoo bareeda hojjennee adda. Bismillah, yaabbade no. Maashaallah jechuun. No. Intaa. Laa, sirbichi tokkoffaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Artiistii Ibsaa Ibsishaa go dhufaara. Maal? Maal kush? Maal? Maal rakkoo qaba jettee? Qoyaan obsa. Ay, dhagee. Maal? Maal dhageenya dhageesse? Gadi buusi as deebi'i. Bani Adam. Ibsaa dhagaya. Wallaahi dhagaya. Alhamdulillahi. Masha Allah. Kaanuun naa tolteera. Isin kida maasa? An bara qollofuun xiqqoo banuu tan. Dhiisa, akkanumatti bareedaadha, eessa banta? Xiqqoo akkanaan jira. Laa, bakka bareeda. No, ah, Dhiifama guys, ishee jechuudha. Hayyaa, akkuma barbaadde garuu. Tanuma takkatti tana. No. Duriyyee akkasitti duriyyee si fakkeessa biraanqee kun si gaafa bakka ilaa si bannaan duriyyee fakkaatta lubbu. Naga dureen maalti jedhamti. No, bakka sitti barateen amma sirreeffadhu hunu. Bareedu ka akkasi baranne. Bakka amma amma kuni. Warri miidiyaa yoo akkasin na beekaa. Duraan ani ilaa asii banamaa, amma jaartiin dhuftee jaartiin as bira guuttee cuftee kana cufee anaa cufe kana. Walii galtee. Mari'annu. Maal mari'an? Kaameraa duwwaa. Ishi takkitti yoo rasaataman. ሸሚዙ maaluma babbaname sila maal ta'eeti የእጅ አመል አለበት እንዴ? Karaa akkanuma shamizi yoo qollofillee ofii banama amala isaati. Waalaikum assalaam. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እና makush muuziqaa keessatti bar bakkeen babbareedni ni jira beektaa, bareeda martuu garuu wayita siin jedhu jechuun ni jira. Muuziqaan muuziqaa jaalalaati. Garuu muuziqaan naaf sii kenname waan dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu ammoo jaartii muuziqaa irratti hirmaachisuun hin ta'u. Si galee. Bar garuu duraan garuu ani amma bar hirmaachuu yoo hin barbaadu. Ani baay'ee TikTokii viidiyoo xiqqaa dalaguu malee kilippii akkasitti wallee keessa seenuu hin barbaadu. Yaa, sanumaaf siin jedhe. Jaartiin malumaan bareeddii sanumaaf intinaan shamara biraa bakka buusne malee. Bar kadhumaati bar laastiidha. Waan biraatii miti. Galee. Yaa, namni biraa achirratti Amma hirmaatullee bar muuziqaan kiyyaaf kee jechuu barbaadeeti. Muuziqaa kiyyaaf keeti garuu bar miciyyoon taate bar garuu si fuula kana baxxatte silaa waanuma gaarii fiddee bareedaa bar. Abataa kaa giraa jettee. Jettee saamii kaa. Maare. Rabbuma maare. Arab jettee. Ani wallaahi dubartii dhugaa rabbii amma dubartiin biraa eenyu akkas danda'a guys? Abbaan mana keessan gisee dubartii biraatii waliin akkana bara akkam ol qabdan san mee fidime, mee irra deebinaa fidime anaafsi. Maaloo yaadamee natti cimee. Natti cimee jee bara akka qabatee ana beekadha anaa fi wallee kan jiru. Natti cimee isiin afaan hin beektu jette gisee isiin akkana itti wal alagan balagan binjeenii. Way eega yaa ibsaa. Wish. Chattiin akka kee bareedu baattullee yaa qooncoodha beektaa. Eh? Si ga'uu baattullee jechuun bareeddu. Qoy walitti deebina. Maal gaa gida? Ay guys, waluma reennee deebinee beektan. Ma homaa hin jennaan. Ay, bareeda. Akkasii alaa kulli haal bakka sirba eegaa amma yoom gadhiifama sirbichi? Inshallah torbee dhufu. Torbaan kana. YouTube keenya irratti eegdan ishee YouTube keenya irratti post goona. Achirraan immoo subscribe nuuf godhaa, galatooma dubbadhu. Yaa'u guys, asumaanuu nu eegaa siin jedha. Torbee kana keessa muuziqaa Shukri Jamaal jennee siin dhufaa jirra. Muuziqaa haaraa akka jaalatan abdii qaba. So YouTube keenya irra nu eegaa. Warroonni subscribe hin godhin deemati subscribe godhaa. YouTube keenya irratti waan tokko tokko isinii gadhiifna. Yaa'u isin bohaarsina. Yaa'u prankiilee ta'ee hojii tokko tokko ni jira mana keessa. Akkuma dheengaddaa san fa'aa jira. Prankii akka dheengaddaa san fa'aa jira. Garuu prankii baay'ee sirratti hojjetaa irraa amma fida nan dandeenye. Amma garaa na nyaatte amma dheengadda. Bataam. San booda uummanni illee irratti hin hojjetin jedhameera. Ani dhugaa rabbii hedduun aare, ni beektami. Dhugaa rabbii. Because bakka ani rifadhe, wallaahi laazim. Abshir. Harka deeffatta, rakkoon hin jiru. Wallaahi. Yaa inshaallah guyyaa tokko ammas sirraa kabalachuun yaa kan qabu si irraanfate. Si irraanfachiisu malee garuu sirraa kabalachuu hin danda'u. Asumaanuu gaafii isin nu gaafattaniif jechuu deebii keessaa isin deebisna, YouTube irra isinii kenna. Booda bor isinii gadhiisna inshaallah. Achirratti eegaa gaafii keessaniif deebii. Isin hojjechuu deemna amma. Still akkam fagaatu, boruu gadhiisnu, boruu gadhiisna, achirra nu eegaa. Wanta barbaadanillee commentii jalatti, biyya bikka isin garsiisuu barbaannu jiraatellee achi jalatti barreessaa. በአማርኛ ጊዜ hedduu arkitee lubbu Amaariffaan dalaga jedhanii barreessa. Nan laallame inshaallah fuulduraaf. በአማርኛ ለምትሉ ሰዎች እንሰራለን። ያው ለምትሰጡን አስተያየት እና like subscribe ለምታደርጉልን ነገር ሁላ እናመሰግናለን። Thank you. Waan jettuun jira asii baanii karaa. Uma fixadheera. Okay, hundi keessanuu nagaan tura. Fudhattee dubbatta, wallahi irra buusii xiqqoo. Maal? Sadaqallaa ulaasim. Masjida jiru nukush. Hayya ala salaa. Hayyee, hundi keessanuu nagaan turaa, baay'ee isin jaalanna, isin kabajna. Ma? Ati aseenaan haa okay, yaa waan biraati isa. ሄዳለሁ ውይ ይፈጃል ወርቅዬ። Hin fahamne baraati aseenaan waan hayyee እና fixannee cufadhu. Nun akka barbaadde. እንደገና ዋናው ግድግዳው ብር ያስፈልገዋል፣ እሱ ይገረፋል። Uummata kana garaa na nyaatan, baay'een jaalladha uummata kana godhatu. Munna taadha boon giraas nyaate. Boon giraas nyaate. Ibsaan baruunaas jira bar, kaameraadha malee. Nama na gaafataa jiru jira. Ibsaa hin huqqatte. Hojiirra jira kaamal taate. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam.